Keessan hiikaa guddaan kiyyaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota Seel channel irratti warroonni nu hordoftan hundi keessanuu, akkam nagaa jirra jirtu? Ilmaan Oromoo hundi keessanuu bakkuma jirtan maratti nagaa qabdan. Eegaan illee nagaan qaba, alhamdulillaahi. Isinillee akka nagaa qabdan abdiin qaba. Baga walumaanuu nagaa qabanne isin jedha. Egaa har'a barumsa gabaabduu takka qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Innis maal ni jettan, appilikeeshina Mega Photo jedhu fayyadamne akkamitti suuraa barbaanne takka bifa viidiyootiin akkamitti edit akka ittiin goonu kan waliin ilaallu ta'a. Appilikeeshinni kunis waa baay'ee of keessaa qaba. Egaa hanga dhuma viidiyoo kiyyaatti share, like, subscribe gochuun na waliin turan isiniin jedha. Gamanuma warroonni haaraa dhuftan, warroonni mana keenyaaf haaraa taatan yoo jiraattan, subscribe gochuudhaan maatii keenyatti dabalamaan isiniin jedha. Amma gamanumaan gama barumsa keenyaan isin dabarsan isin jedha. Egaa appilikeeshina kana Play Store irraa argachuu dandeessanii, akkasuma anillee description boxii linkii jalqabaarra isiniif kaa'an isiniin jedha. Appilikeeshinichi isa kanannini saniifuu amma itti sheenaa jechaadha. Egaa haala kanaan bannee kaaneen booda amma haala kanaan nuuf fideera. Ofumatti azooree suuruma keenya nu kaasaa jechaadha. Saniifuu nuti zimanneetuma irratti dho'ina jechaadha. Egaa irra dho'inee kaaneen booda settingii, mallattoo settingii kana irratti dho'ina. Egaa haala kana irratti dho'inee kaaneen booda kinoo "image video from library" bakka jedhu kanarratti ni dho'ina jechaadha. Egaa haala kanaan dho'inee kaaneen booda kinoo gallery keenya keessa nu geessa. Saniifuu bakka suuraa qabnu ni deemnaa jechaadha. Bakka suuraa qabnu san ni deemna. Saniifuu ni sheenaa jechaadha. Bakka suuraa barbaade takkame, fakkeenyaaf suuraa hayyuu keenya Jawaar kanarratti isin agarsiisa. Haala kanaan egaa nu dhufeen booda wanni godhuu qabnu amma kinoo kanan agartan jedheen yaada, asirratti ni dhoonaa jechaadha. Egaa haala kanaan asirratti dhoonee kaaneen booda kinoo haala kanaan nuuf dhiira jechaadha. Bifa garaagaraatiin kinoo haala kanaan yeroo nuuf fide, ka barbaaddan amma kana akkuma amma deemaa jiru kanaan qadda'uu dandeessanii jechaadha. Isin keessa deemtanii haala kanaan bakka isinitti tole ilaallachuu dandeessanii isin jedha. Kinoo amma akka agartan kanallee haala kanaan hin agartan miti. Haala kanaanis godhachuu dandeessanii asirratti deebitanii jechaadha. Yoo jijjiirachuu feetan jecha, yoo ilaaluu feetan waan biraas asirratti dhawtanii jechaadha. Egaa asirratti dhawtanii kaatanii booda inuma laaltanii jechaadha. Waan hamma waan isiniif ta'u san amma agartanitti haala kanaan ilaaltaniiti suuraa bifa viidiyootiin edit godhachuu dandeessanii isin jedha. Egaa amma fakkeenyaaf viidiyoo yoo waraabuu feene eessatti dhawina? Bakka amma mallattoo viidiyoo kanarratti ni dhawina. Egaa asirratti dhawinee kaaneen booda amma diimaa kanarratti ni dhawina. Kinoo amma ana amma fakkeenyaaf waraabutti jira waan ta'eef, waan waraabu jiruufu naaf hin ayyamne jechaadha. Waraabuu hin danda'u. Isin yoo waraabuu feetan haala kanaan bakka viidiyoo kanarratti ni dhawitanii. Egaa asirratti dhawitanii kaatanii booda diimaan kun haala kanaan isinii baha, asirratti dhawitanii waraabuu dandeessanii isin jedha. Akkasuma amma suuraa yoo kaasuu barbaaddanis akka barbaaddan godhuu dandeessan jechaadha. Fakkeenyaaf akka isinitti toletti jechaadha. Yeroo isinii dhufeen booda kanuma amma suuraa yoo kaasuu feene akka kanaan ni jiran miti, kinoo asirratti ni dhabanaa jechaadha. Amma fakkeenyaaf kanama inni kaasu haala kanaan inni dhaabaa deemu ture, dhaabeen jira jechaadha. Amma wanni waan hunda qaba waan ta'eef, haala waraabuu jirtaniin haayilumaan azooruus ni dandeessanii, garuu moonu suutas dhaabuus akka barbaaddan godhachuu dandeessanii isin jedha. Amma asirratti yoo dhoone ni kaasna jechaadha. Amma suuraadha, kinoo haala kanaan suuraa asirratti dhoonee ni kaasna. Saniifuu amma asirratti immoo nu setting kanarratti viidiyoo ittiin filanna jechaadha isa barbaanne. Asirratti immoo nu faayidaa akkaataa viidiyoon itti deemu nuuf baasaa jechaadha. Edit godhachuu dandeessanii isin jedha. Egaa barumsa keenya har'aa qabadhee isiniif dhiyaadheeru kana fakkaataa. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaa hannaaf turaan isin jedha. Waan na hordoftaniif galatoomaa, ulfaadhaa, horaa bulaa.